Oromoo ganee dabarteef hin agarre ka salphate malee. Sodaattanii, sossobamtanii, doorsifamtanii akka miidiyaatti dhugaa Oromoo hin jallisinaa. Kijiba ormaa ol hin tuulinaa. Dhugaa osoo agartanii ija hin cufatinaa. Dhugaa Oromoo gara cabxeen hayatu dubbadha. Oromoo irratti zulmiin, hanni, dhiibbaan godhamuun har'a hin eegalle. Warra miidiyaati hin irraanfatinaa. Warri akka Ayyuu Abubakar, Abubakar Muussa dhugaa Oromoo waan dubbataniif, miidiyaa xiqqootti waan dubbataniif fannifaman. Fannifamuun isaanii maqaan isaanii seenan akka isaan wajjin bare miidiyaa Habashaa keessa ka iyyaa ture baay'eemi. Karra maqaa yaadannu meeqa? Ayyuub Abukarii fi Muussa Abubakar Muussa garuu hin yaadanna. Gootummaadhaan, amanamummaadhaan dhugaa irratti cichanii waan wareegamaniif, isaan wareegamaniif maqaan isaanii qabrii ol jira har'a. Warri waa gaafsan garuu Haile Sillaasee jala shururuke, Darbuu jala shururuke, Mallasaa jala shururuke, har'a ilmaan isaanii isa maqaa isaanii yaamamuu hin saalfatti. Wareegamni fedhe haa dhufu, aarsaan fedhe haa dhufu, dhugaa Oromoo irraa hin jallatina. Dhugaa Oromoo irraa hin jallatina. Eebbisaa Addunyaa dhugaa Oromoo waan dubbateef mucaa kichuu harkisanii ajjeesan asitti. Haga har'aa wallisaan hundi isaan dhaadata, Oromoon hundi isaan dhaadata. Warri Haayile Sillaasee faarsaa oole, Dargii faarsaa oole, lola isaatitti bubbee afuufaa ture, warri Mallasaa jala fiigee deemaa ture, ol je'ee uummata laaluu hin danda'u har'a. Kanaaf waan lubbuun jalaan baatu gubbaan malee ama 100 jira nu guddatu ama 50. Kanaa jecha namni sodaatee haga fedhe yoo nyaanne boorciin kiyya har'a kanarra achi guddatu. Barni wanni dhufu hin jiru. Sodaatanii uduban deebinaa, sodaataniis duutunuma jirti. Hin bitaminaa, bitamtanis homa. Homa waan amma isin nyaattan irra kan ol dabalu hin jiru. Isin qofaa miti, warra miidiyaa hundaaf wanni an gorsu dhugaa Oromoo lafee qabsaa'otaatiin as geesse kana. Dhugaa Oromoo seenaa miti bar kaasaa turre. Waan namoonni har'a ittiin qoosan kana bar seenaa miti. Waa'ee Taaddasaa, waa'ee Elemoo, waa'ee Baaroo haa dhiifnu, seena suni. Waggaa 3, waggaa 4, waggaa 2n dabre kana keessatti nama keenya irratti waan ta'u. Dhuma irratti uummata Oromootiif wanni an dabarsu, tokkummaa Oromoo kee, tokkummaa kee cimsi. Wanni biraa hin dhaqqaba. Qawween osoo caalamnu, maallaqaan osoo caalamnu, dippiloomaasiin osoo caalamnu, kan as geenye tokkummaa Oromoo cimsineeti. Tokkummaa Oromoo kana immoo lafatti finne. Ka'arra gowwaa fi gantuun Wallaggaa Faarsii, Shawaa Faarsii maaliif maaliif jettee nama keenya Islaamaa Kiristaana jettee walitti buusuudhaaf fiigdu kana aarsaa itti kafaleeti. Taaddasaa Birruu fa'aa faatu maaraga lafa kaayee dheeraa dhaqeeti. Bariisoo Waabee faatu amantiin hin qoodamnu jee shinnigatti wareegameeti. Lafatti miti jiru, lafeen jaarree asiin geenye. Lafeen jaarree asiin geenye, lafeen tokkummaa lafeen jaaramte sana akka mansalaalatti fayyadamneet salphina abbaa Tsaayyee fa'aa jalatti nu gatan turan san keessaa of baafneet har'a kabajaa hanga tana argachuu dandeenye. Har'as tokkummaa keenya diiguu warri barbaadu, bitamaan nu keessa jirus haa taatu, gowwaan nu keessa jirus haa taatu, diinnis haa taatu, abbichaan Wallaggaaf Shawaa walitti naquu fiigu, Harargeef Arsii walitti naquu fiigu, har'a abbichaan gandummaa faarsuu fiigu, qilleensa amantii afuufuuf deemu, waan tokko hin shakkinaa. Uf duuba isin deebisuu barbaada. Uf duuba isin deebisuu barbaada. Masalaala isin kortanii ol baatan san sadarkaa isii isin takka takkaan irraa baasaa akka jiru beekaa. Amma kufnaan immoo ol deebi'uun hin jiru, hin jiraatu. Kanaaf tokkummaa keessan cimsaa. Dhugaa teessan gadi hin lakkisinaa. Jaarmaalee keessan cimsaa. Qophaa'a. Laaftuun taatu amma itti aantu tun tadhumaati garuu. Hojii itti fufnaa.